yoo luka gabaabaa qabaatte akka yaaddu sanitti yoo sirraa bareeduu dide maybe waan anamma sitti himu hedduu kanniin godhuu dhabuu dandeetta. Garuu wantoota torban anamma sitti himu kana hojiirra oolchinaan wanti sirraa hin bareenneef homa takkaa hin jiru jechaadha. Anawwal Gannaa jedhama. Chaayinaalii kanarratti faashinii fi laayifstaayilii dhiiraa irratti gorsa kenna. Namoonni chaayinaalii kanaaf immoo haarawaa taatan subscribe godhuudhaan maatii ta'uu ni dandeettan. Tokkoffaarratti surree high waist uffadhu. High waist jechuun surree mudhii keetiirraa ol jedhu jechuudha. Kana godhuun kan fayyaduu fi tokkoffaarratti miila kee dheeraa fakkeessa. Surree kamiyyuu high waist gootee yoo godhattu mudhii kee ol agarsiisa. Kanaaf miila kee dheeraa fakkeessa jechaadha haala kanaan yoo fayyadamte. Yoo surree kee akkanatti ka fayyadamtu ta'e tishertii keetis taakiin gochuun salphaa ta'a jechaadha. Garuu immoo surree kee high waist yoo gootu sirrimatti ol godhuu hin qabdu. Jiddu galeessa akkuma suuraarra argitu kana ta'uu qaba jechaadha. Surree kee sirriitti akkanatti ol gootee awwaltu godhinaan jedhiin an keessa hin jiru. Xiqqoo masii goota jechaadha. Akkuma suuraarra jiru kanatti akka bareedee mul'atuuf. Qabxiin lammaffaan immoo uffata baay'ee guddaa ta'e hin uffatin. Uffata sirrimatti oversize ta'an jechaadha. Kan akka huudii, tishertii bal'aa, surree sirrimatti guddaa ta'e hin fayyadamin. Uffanni kunniin qaama kan kee liqimsa. Yoo san immoo akka sirrimatti gabaabaa taate ni beeksisaa jechaadha. Maaliidhaa fi uffanni kunniin qaama kan kee waliin wal hin gitu, waliin madaalu jechaadha. Uffanni akkanaa kunniin immoo konfidensii keetis sirriitti hirdhisa. Kanaafuu ka filatuu qabdu yeroo kamiyyuu uffata regular fit ta'an uffata yeroo hundaayyuu wal simu ta'uu qaba. Kan akka slim fit, straight fit ta'an yoo fayyadamte qaama kan kee waliin waan wal simuuf baay'ee bareeda. Wanti namoonni hedduun dogongoran keessaa uffanni oversizein stylish nama godha jedhanii yaadan. Garuu immoo uffanni suni qaama kan kee caalaa yoo guddaa ta'e yeroo kamiyyuu hin bareedu. Kanaafuu uffanni uffattu yoo oversize illee baagii kanniin fayyadama ka jettu qaama kan keetiin balance godhuu qabaa jechaadha. Ati sirrima qal'aa taate yoo uffata bal'aa sirrima bal'aa ta'e uffatte sirraa bareeduu caalaa si fokkisaa jechaadha. Kanaafuu qaama kan kee wantoota balance godhan addaan baastee beekuu qabdaa jechaadha. Baagii ta'e qofaaf sirraa hin bareedu. Qabxiin sadaffaan immoo kophee fi halluu surree keetii wal fakkeessuuf yaali. Namoonni baay'een halluu tishertii irratti xiyyeeffatu. Garuu immoo halluun kophee fi surree yoo wal fakkaatan qaama keetii irratti garaagarummaa hedduu uuma. Amma mee fakkeenyaaf surree gurraachaa fi kophee gurraacha, kophee biraawunii fi surree biraawunii yoo goote baay'ee tokko bareeda. Akkanatti yoo uffattu miilli kan kee addaan hin kutamu waan wal fakkaatuuf jechaadha surree fi kopheen kee. Yoo akkana gootu kana immoo qaamni keetis wal madaalaa baalaansi godhaa hin bareeda jechaadha. Garuu immoo kana jechaanii istaayilii mataa keetii uumatuu hin dandeettu jechuu kiyyaa miti. Kophee gurraachaa san kophee adii godhuu ni dandeetta. Suni fedhii keeti. Garuu immoo akka dheeraa si fakkeessoo barbaaddee osoo wal fakkeessitee irra bareedaadha jechaadha. Keessumattuyyuu dhugaa siin jedha halluu walirraa deemu beekuun uffannaa kee professional godhee mul'isa. Qabxiin afuraffaan immoo jaakeettii gabaabaa filadhu. Jaakeettii gabaabaa yoo jedhu jaakeettii mudhii keetii irratti hafuu jechaadha. Kanaafuu jaakeettii sirriitti sirra taru hin fayyadamin. Yoo jaakeettii gabaabaa uffatte tokkoffaa baay'ee tokko sirraa bareeda qaama kan kee walii waan wal madaaluuf. Lammaffaa immoo dheeraa si fakkeessa. Asiin duras wanta kana dubbadhee ture seera tokko sadaffaa fi lama sadaffaa fayyadamaa jedhe. Kana jechuun uffata yeroo kamiyyuu gubbaadhaan gabaabsitee jalaan immoo dheeressuu qabdaa jechaadha. Yoo akkana gootu ta'e baay'ee tokko sirraa bareeda. Stylish godhee si mul'isa. Kanaafuu jaakeettii gabaabaan qaama kan kee baalaansi godha. Akkasumas stylish si fakkeessa. Jaakeettiin kee immoo yoo sirriitti dheeratu ta'e baay'ee tokko si gabaabsa. Garuu immoo yoo kaabburtaa ta'e haga jilbaa yoo deeme rakkoon qabu. Garuu immoo mudhii keetii gadi walakkaa irrattii fi jilba keetii gadi bu'uu hin qabu yeroo kamiyyuu. Qabxiin shanaffaan immoo tishertii kee keessa galchi. Tishertii yookaan shamizii keessa galchuun salphaa fakkaata. Garuu yoo seeraan itti fayyadamte qaama kee irratti garaagarummaa hedduu uuma. Amma fakkeenyaaf keessa galseennee haa ilaallu. Tishertii kee yoo keessa gadi galchite akka viidiyoorra argitu kanatti mudhiin kee ifatti mul'ata. Miilli keetis dheeraa fakkaata jechaadha. Mee garaagarummaa uffannaa lamaan jidduu kanniin jiru laali. Lamaanuu uffata haa uffatanii malee garaagarummaa hedduu qabu. Ka jalqabaa kuni baay'ee tokko bareedaa professional fakkaata jechaadha. Stylish ka jennu san. Kun immoo hin bareedu akkasumas immoo gabaabaa isa fakkeessa. Garuu immoo moor sirriitti akka bareeduuf beeltii yookaan immoo qabattoo jennuun san osoo fayyadamtee bareedaadha. Yoo beeltii yookaan qabattoo ka fayyadamtu ta'e akkuma suuraarra argitu kanatti baay'ee tokko bareeda jechaadha. Innis gahee ofii qabaa jechaadha. Wanti gochuu hin qabne immoo yeroo kamiyyuu tishertii baay'ee guddaa ta'e keessa galchuudhaaf hin yaaliin.
yoo akkana ka gootu ta'e tishartiin sun qaama keetirraa waan sirriitti guddaa ta'ee fi hin bareedu fokkotuu danda'a jechaadha yoo akkas ka gootu ta'e. Kanaafuu tishartii kee keessa galchuudhaaf yookaan immoo taakiin gochuudhaaf surreen keetii fi tishartiin keetis qaama keetiin kan wal madaalu ta'uu qaba. Yoo uffanni kee sun qaama kan kee waliin fiit godhee yeroo san godhuu ni dandeetta jechaadha. Qabxiin jaaffaan immoo surree kee lafarra hin harkisin. Surree baay'ee dheeraa ta'ee kophee keerra yoo sirriitti gadi ciise gabaabaa si fakkeessa akkasumas immoo istaayilii keetis ni balleessa jechaadha. Kanaafuu immoo ka godhuu qabdu surree keessan qaama keetirraa akka deemutti mursiiftee fayyadamuu qabdaa jechaadha. Akkamitti akka sirreessitu immoo sitti hima. Jalqaba irratti akkuma viidiyoo irratti argitu kanatti surree kee caammaa keetirratti akka sirriitti gadi hin ciifne goota. Yeroo kana immoo yoo ol qabame surreen sun garuu caccabuu hin qabu. Yeroo kamiyyuu xiqqoosii ol kaafamuu qaba jechaadha akkuma argitu kanatti. Dhugaas hin jedha yeroo kana koonfartii sitti dhaga'ama. Qabxiin inni dhumaa torbaffaan immoo ka hunda kanniinuu walitti qabu. Dhaabbannaa kee sirreessi. Dhaabbannaan kee sirrii hin taane kana jechuun ati haga feete uffata qaalii yoo fayyadamte wanti takka sirraa bareeduu hin danda'u jechaadha uffata feete soo uffatte. Kanaafuu kana sirreessuuf tokkoffaa garba kan kee qajeelchi, lammaffaa immoo mataa kee ol qabi. Achiin booda koonfidensii guutuudhaan socho'i. Viidiyoon har'aa keenyaa kana fakkaataa waan hedduu akka irraa barattan abdii qaba. Namoonni hojii keenya jaallattan immoo akka itti fufuuf cinaa keenya ta'uudhaan nu deeggaruu ni dandeessanii karaa sirraa isinii kaa'e kanaan hanga dhumaatti waan nu waliin turtaniif galatoomaa. Viidiyoo biraatiin agarra arginutti torbaan gaarii.